Shintibeetiidha. Islaamni waa hundaanuu guutuudha. Maashaa Allahu amantiin isaadha. Shintibeetii seenuu irratti waan qara'an qaba. Bahuu irrattis waan qara'an qaba. Gizee amma shintibeetii dhaqanii seenan akkam jedhama? Allahumma inni a'uudhu bika min al-khubsi wal khabaa'isi akkas jedhama. Yaa Rabbi an sitti maganfadha. Dullattii shayxaanaa, dullacha shayxaanaatii fi dullattii shayxaanaa irraayis. Isaantu bakka hama hamaa kanatti argama. Nama miidhaa namarraan gahu jechuudhaafi. Gizee achirraa gabbahamoo ghufraanaka bismillah jetteetuma ghufraanaka jettee gabbaata. Kummee guutummina moo hir'ina jedhama? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Seera gayaa, seera guutuu kan ciisuu irrattis, ka'uu irrattis, fincaanii seenuttis, achii gabbahuuttis, maashaa Allahu seera guutuu kan hir'ina tokko hin qabne islaamatu qaba. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin.